Sitti mi andi deemi daftari ganama baateen ka ganama baateen daftari. Daftari beektuu waan ijoollee fudhatee amma barsiisaan waan irraa barreessu qabatanii barreessan keessaa naan ijoollee deebisee. An daa'ima agarsiisee hundaa na sobduuf. Mucaa seerraa gorii mucaan gandaa durri siin jennaan deemen. Obboleessa kee ammaan booda itti meeraa sababa kiyyaafaan namaa ijoollee kun qabdu ammaan akka itti dhaqamee jira amma. Nadi gargee gabaabaan. Jamiila miti. Ambasani barriyaa keessa seegaadha. Maareef maana gattee galtee. Maala sobda kinu ambasee siyaa maaraan deemaa maaliif maaf siyaa ambasee. Dhiiseeraa fi Gorii maal maal dhiiseen. jaalalati naaf qabdu jaalala sobaa akka ta'e bareeda. Samiifuu hiriyaa si fakkaattu tasi jaalattu si haa baasu. Ammaan booda nafatti waliin akka hin taane ani hin dandeenye. Ambasii akkanan jaalanne obboleessa kiyyaa dabsiteetiin argeera. Osoo na jaalattee yookiin osoo naa fi jaalala qabaattee isa kabajtaa ture. Sanon ta'eef ammaan booda nafati waan qabnu sumarratti misooyi. Jechuun isaa kabajuu qabda. Sababa biraati moo ta'uu kanaafi nafati jecha asumarratti jaalalli keenya amma akka xabaatitti dhufee kanaaf si hoggaa meeqa jaalalli waliin jiraata. Salli kabajuu qabda ka? Jechuun kabaja ishee bakka kana balleessaan kee ishee balleessaa maal adabamu waan adabamu jiraatu. Namni hambaalee achiin dhufaara deebiitii moo namni wanti biraan argee itti himanii ammallee. Mani abbaan barbaade illee yoo beeke waan si jaallatu. Amma bakka isaa wajjin taa'in naan jedhee lammata isa biraan akkasii argine naan jedhee. Isa seera akka walitti dubbatutti illee dubbataadha. Jechuun rakkoon isaa maali nama tokko jaalatu qaqqabdaadha. Kanaaf immoo lafa waaqayyoo namni tokko akkanan ta'in jechuun immoo sirrii miti illee. Kanaaf sarrii amma fi baay'ee amma na akkas. Ani sitti meera. Jechuun isaa inni akka yaadutti sirrii Kabira osoo hin taane kanuma damoonni illee baay'ee na sodaachisaa waan jiruuf ammaan booda asuma irratti Qosaar ta'uu dhuguma yeroo argaa amma qosaar ta'uu qoosaa miti. Dhugamaa siin jedhaan. Ammaa dhugaan fakkana dhugaan. Dhugamaa. Ishee amma akka dubarii keessan godha amma ammoo dura dubarii ana ta'uu Aaruu hin dandeettu. Waa. Dhaan dhugamaa siin jedhaa dhugamaa siin arginu dammoo hin qabu miti. Enggak tena gerer. Mata dunia ya berapa kemana itu? Jadi tidak bermakan. Aku tidak kami bilang mak. Nanti kerja apa? Kali di mana itu kamu? Aku juga ada muka tidak ada. Ini seluruh arta. Takkan suruhan. Ini damai. Bakal. Ini damai. Ini damai. Ya. Nanti nih kan. Seti mama lima jarjar. Abah kawan jarjar tuh dia nunggu tanah asai. Tergaget.
Rama sih. Tara. Ya? Sagalee lebih bagus dah. Qoy si Abgeemi karee fi mucaa sanii wajjin diqqaataatii dhabdarra akka obboleessi kee dheengatti si godhu itti diqqaataatii reefi mucees ilaala maal hojjetaa turte mucaa sanii wajjin kiinoo ila achi bira dhaabattanii jirte obboleessuma keetis himaa maal rakkadhe obboleessuma keetis himaa itti himaami kaanillee dabal himtaga hinimu itti naa dabal tokko atti hima wamatti himinga atti hinimu amma hinimu deem bakka himinga himishi Ejana itu asal boleh sudah warna boleh. Nanti nasab. وفي الرابع ما انت عارف تلاقي سارة ما انت عارف تلاقي من غير ان تقول سارة ما انت عارفة سارة Ambasee dhiifama guddaa obboleessi kiyya gisee baay'ee akkasii wajjin hin taane ni ture. Aangaruu isaanii fi miti ijaan keessa ilaalaa siinuu waan ulfaateef kanaaf immoo dhiifama guddaa naa godhi. Akka nama tokkootti si jaaladha. Irra deddeebi'ee sitti hima. Jaalala ati naaf qabdu jaalala sobaa akka ta'e bareeda. Samiifuu hiriyaa si fakkaattu tasi jaalattu si haa baasu. Ammaan booda nafatti waliin akka hin taane Ani dandeenye ambasee akkanan jaalanne obboleessa kiyya dabsiteetiin argeera. Osoo na jaalattee yookiin osoo naa fi jaalala qabaattee isa kabajtaa ture. Garuu ammoo isa kabajaa hin jirtu anaafillee jaalala akka hin qabne bareera samiif waan agammaa dabarsiniif jaalala wajjin turreef baay'ee galatoomii ammaaf kanumarra nu gaya. Ammaan boodallee waa walitti deebinuutti fakkaatu akka walitti deebinullee iyyaali. Ambasee jaalala kanaan dura waliin dabarsineef shaarbii achisii dhiyeessisan akkaanaa ilaalu gaafa seenaa isaa yaadattee isa qabitiin dhugaadhu. Kanuma siin jechuu barbaada. Galatoon baay'ee isaa galatoon. Onni koo keessaa baateefta. Nagaan jira. Daraan beektaa? Eebe. Diidara? Amaree gara mana walitti fiigaa. Mana? Gara mana tarzoorte? Maal taate maal agartee? Waan agarre hin beekan garuu. Hin beekan. Amma gara mana tarteere? Eeyyati. Maal taate? Hin beekan. Ishee onnoo naa tole onnoo yeroo biraa onnoo naa godha. Mana isaanii beektaa? Dhageessanii ambaseen si barbaada. Waan qarshii nagantu waliis hin deeman. Qarshii? Qarshii yeroo biraa hin qarshiin qabu. Dhaqoo maraadheema. Mucaa obboleessi isii madaanoodha. Ishee qarshii meeqa barbaade qarshii ishee kennu? Haguma Qarshii kudhan ishee qaba. Kudhan bichaan deemaa na dhoofsisu. Na dhoofsisu? Ishee wanni irraa
Ambasseen barri keessa nafoo jira. Kootuu jettanitti beena muddina deemu. Diddeemi eessaa dhufaattam sitti mi'an diddeemi mee daftari ganama baateen daftari. Daftari beektuu miti ijoollee fudhatee amma barsiisaan waan irraa barreessu qabatanii barreessan keessaa naan ijoollee deebisee. An daa'ima akka gisee hundaa na sobduuf mucaa isa irraa gorii mucaan gandaa durri yeesiin jennaan diddeemi. Obboleessa kee ammaan booda itti meeraa sababa kiyyaafaan namaa ijoollee kun qabdu ammaan booda. Ofiif taatu ila mammaas maal jedhametti mammaas Oromoo ofiif taatu mi'aa jiddu dhagaa ta'ii mucaa isa irraa gorsiin jennaan didde waan ta'eef itti meera. Asimaaf siin jedhe malee deebitii timirtii kan kee tamaarii simaaf siin loleeshi lamuu ittiin deebiin. Lamuu safarri ni jiru iyyuu ga'u ammaan booda. Eshi bakka deemi taa'e. Sa'aatiin jaalalafatee nu taatu waan hin geenye waan ta'eef hin jarjarin jaalala bar. Eenyu taate bor jiraatte itti dhuftaa timirtii kan kee seeraan nama ta'iiti baradhu. Bor timirtii yoo tamaatte immoo nama ta'uu dandeetta ishee. Gooftaan kee fudhadheera barreessan. Safaruma gurbattiisanii lamuu lammata safaruma gurbattiisanii gahe ishee. Lamuu biraan ga'u godhatti biraan jiru. Bakka ittiin deebiin. Timirtii kee bichaa seeraan tamaara ishee. Waa ati barbaaddu waan rakkatte anatti godha waan ta'eef cadhisi timirtii isaanii bichaa tamaara ishee. Tapi antanitu ambasseen barri afoo jira. Kootu mee maal taatee deemtee babbayii si barbaadaa kootu bisa kan ta'e dadhabtaa. Gara ambassani barri afoo ta'e gara kootu maal biraa galtee. Jamila na yamara? Enggak Jamila miti. Ambasani barya keessa afur segara mareef mana kattee galtee. Mana sobda kinu ambasee si amaran kemma maali mak si ambasee. Akkanuma malee ani beeyanaafi ammaan booda walitti akkan deebiin itti meera. Reef maal naan jette reef wanni makana kan qabu ani irraa goree himaan jette akkuma abbaa mucaa qabu. Irraa goreera inni akkanuma ni malee. Wala boleh sakit anu je wan jage anu je era akan mak akar male. Amale na tiji berbada dalam ini ada masalah kapan? Ara da tikibu kimiti berarti ma anu ana isawo contoh lah di share kan mali. Sila kan dia. Ali. Ali. Barya hoye. Tim ya boleh cuma ni jiru itu dah. Lera boleh. Apa? Ini saya ramai Gori mal nak izin. Aku tak